Ashamar kafure akam jirtu da wato ta kenna dabaren kan odo olma oromiyati odo olma oromiya kan sene temu ansara isabatim ajefa mu artiste acalu unde satin wal qabate hanga mati oromiya ke satti na moni dibato kof jata mi jaha wal lubu dabu gabasne yo straight times qabate be form sem gabasa gazeta new straight times qabate be kanan na moni kuma to kofi sadde tamia for hidamu gabase tijram Oromia ke satti erga malaton qabso saba oromo artiste acalu hundesa wore gamias namoni ajefa mu fi rasasa roku tamani manayalas dabu gabasni kun ifom seti jram ajecha goti choromo artiste acalu hundesa ratira watamen walqabate hammamati kutale oromia gara gara ke satti lubulen qalin elman oromo warana bulchin sabiye ahmed alitin gagamati jirtim hamma gabasa kanaqinde fannetti kutale oromia gara gara ke satti namoni heddun rasasan damani kolobbu dabani tijrom ambotti namni dibato kofi kuda sharasasa yodahamu namni digdami torba lobbu dabe tijram finfinni afurtami lama karasasan dahame yotau kuda sadi lobbun dabarti tijrtim magala ashashamanne ke satti namni kuda sadi rasasan yodahamu namni sagal lobbun darbem bale magala robe ke satti digdami to korasasan dahame namni kuda tokko lobbu dabe tijram bifuma walfakkatun magala burayu ke satti namoni kuda ncalan rasasan dahamani lobbu yodaban sabata ke satis namni kudan cirotti namni shan galam sotti namni tokko dadawa namni lama hararatti namoni sadi lubbu dabani ci jirum magala agar fa ke satti namni sadi rasasan dahmi namni tokko lubbu yo dabum bato ke satti namni kuda torba rasasan dahmi jah lubbu nisa hobbate ci jirtim gimbi ke satti namni afur rasasan dahmi namni lama lubbu yo dabartu waliso namni kudan rasasan rukutame sagal lubbu dabarte ci jirtim ushoftu ke satti namni jah tami afur rasasan rukutame kuda torba lubbu yo darbum adama ke satti namni kuda sadde rasasan dahmi hamma gabasa kana qinde fannuti namni kuda tokko lubbu darbe ci jiram harar ke satti namni kuda tokko rasasan dahmi afur lubbu yo darbu jimma ke satti karasasan dame shan yo taw lubbun kan darbe namalamam nakamte nama kuda sadi rasasan dame namni shan lubbun yo darbu asalla nama digdami sagar rasasan dame kuda sadi lubbun dabarte tijirtem waluma galate ode fanno hamma mati kamnun namni dibba afuri or rasasa motum matin kan da haman yo taw hanga mati namni dibato kof jata mi jawol lubbun darbite tijirtem erga artiste acalu hundesa ajefame mufida laten sochi magala machara hine gande jedu jiratonim kodina harge lita magala machara fina nawasanitim sochin akaduriti hindebne jeda jiratan yadasa bbs filate tokom okay hato waye garu mani sodate manati gala jiratan lele rumo hubachi ta kamale alli na genya sodachi ta te amu mani wali ni barbada juru furmata wara jechu akamita kar katura male amma kana sodate akati gale otontane iso habi palma kafini ke wanka na hundawu raanu dandawu ukabe jiro man wore gama zuwa barbaci su hunda fu wa san hunda garu man yamma tarkimon ba fa me akata itti durli itti goro mu e gata jira hayyo ta fi oge so ta fi akasmat roge jino romo da hundini wanka na ratu wal mariati akka tarkimo khara khaye keron khara palma dini sitti de ma ka godan na hettu din ra e ga jirani wan kana le dan sana le bra nuge je ta jiti je ro ma kara ti da ro rabu gudu mat ya ga kanan du godu mu ga ga uti je chu unoni motuma policin adda fi rayani ti sabiya walin taun ummata dararas jiru jadem halli ana habro magalo ta ka galam so defo fi balballe ti ke sejru kanan wal fakkata jada namni kunim akka jirato ni jadanti unoni motuma dor sage ge sanchanati namota nagaya hidati jirum bifuma wal fakkatun baha oromia hararge baha magala awadai ke satti motumman basa so tadara na makabsi san bobba se dule hida balla gege sa jira jedu jira tonnim namota kanas bobba e kan qaba jiru polisi adda oromia ti jada jira tan dubifne tokkom media di de twan ke awadai ke samman ta yero amman kana ida ke basa so jira basasse janin ba kadi mani tula namara je mani ti ba kaida gara se di de wali ko ma nama to ko to ko guru ti ra kare kan le chamare nama nama guru kan ni an je ti anar ke he tudan le guru ti ani wan ni je ti anar ke ra nama he ti guru ti ra nama le jero sa amma kana kai je ti mani na dan tula namara je mani ba ka guru ti ra enyu kan guru si sa jiro hun kan guru hun enyu da police da romia ti mo raiya ti sabiya ti mo police atte romia ti ምጫ አመ ኮንቲና ደያንታካ እሺተን ያመዱረልኝ ቄሮ ናፌ ከብሪቴ ጂቲቪ ካማን ተናሞ ጫ በቃ ቃይ መስከሪ ካላም ወንቴ ጭት ለካራ አጭ ፈን ጆኒ በቃ ቃይ ቢቻቹ
namota kaban kan esa ge sa adda ba fattani na me ka ha kan kaba me namota kaban kan ku dadi ba fara gunci ka onje manini itu kamana gunsa din dai nuru asman ul nur nugira jabra ni ma baka ol jabar sigiran ka kara adare to jirani ha ga matti til mam sakab dani namota me ka kan kaba me magala de san kesa ya ku fa ta tiyo di ka de na so amma sochin akkami sochin magala keessa sochin jira daandiileen banamanii magaalota ollaa keessanii keessan maaltu deemaa jira quba qabdanii sochin jalqabe jira kuba qabna magaala hunda ilaashitee daandiileen taban ambitatti kan jirtu kaleessa walmarii taa'anii taa'uun jiranii bulchiinsi awwaalaa hawaasni biyyaa jechuudha keessatti yoo xiqqaate nama soddoma onni gaafanii naan isaatti biyyaa dhabdu jechaanu. Tole ulfaadhu haala jiru deebineessi odeeffannaati galatoomi jabaadhu. Kanneen qabamanis gara waajjira mootummaa geeffamu malee haala maalii keessa akka jiran wanni beekamu hin jiru jedhama. Ajjechaa artistii Haacaaluu Hundeessaa irratti raawwatamee cimsee kan balaaleffatu ta'uu qeerroon bilisummaa Oromiyaa ibse. Hooggantoonni ABO fi Kongiresii Federaalistii Oromoo hidhamanis daddaffiin akka gadhiifaman ibsichaan gaafate. Ajjechaa suukaneessaa waxabajjii 29 bara 2020 artistii Qaroo Sabaa kan tahe Haacaaluu Hundeessaa irratti erga raawwatamee irraa eegalee gadda isaa ibsataa uummata qindeessee diddaa isaa jabeessu beeksisee kan itti fufuu qeerroon bilisummaa Oromoo ibsa BBC'tti erge kanaan ifa godhe. Ajjechaa suukaneessaa waxabajjii 29 bara 2020 artistii Haacaaluu Hundeessaa irratti erga raawwatamee irraa eegalee gadda isaa ibsataa uummata qindeessee diddaa isaa jabeessu beeksisee kan itti fufe qeerroon bilisummaa Oromoo ibsa BBC'tti erge kanaan ifa godhe. Ajjechaan raawwatame kunis garee mootummaa irraa walaba taheen qoratame akka ifa tahuuf kan gaafatame mootummaan Itoophiyaa hanga ammaatti kana hin goone jedha ibsi qeerroon bilisummaa Oromoo baase. Kuni ajjechaa raawwatame kana cimsee kan balaaleffate qeerroon bilisummaa Oromoo ibsa ejjennoo qabxii kudhan qabu baase. Muummeen ministeera Abiyyi Ahmed hatantamaan hojii gadhiisuu qaba jedhe. Paartiin biyya bulchus diigamee mootummaan ce'umsaa dhaabbatu akka qabus hubachiise. Hidhamuu fi ajjeefamuun uummata nagaa irratti raawwatamaa jiru akka dhaabbatu hooggantoonni olaanoon ABO fi KFO hidhamanis akka hiikkaman gaafateeti jira. Dabaluunis humni waraanaa maqaa WBO sakattaana jedhuun lixaa fi kibba Oromiyaatti bobba'ee uummata dararaa jiru daddaffiin akka bahu gaafateeti jira. Sababa kanaanis namoota miidhaan irra gaheef hirphii akka kennamuuf gaafatee jira. Qeerroon bilisummaa Oromoo ibsa baasee kanaan. Kana malees tajaajilli interneetii bilbilaa fi ibsaa addaan citee jiru uummataaf akka gadi lakkifamu qabus gaafate. Miidiyaaleen cufaman kanneen akka OMN fi ONN banamanii hojii akka eegalan gaazexeessitoonni hidhamanis akka hiikkaman cimsee gaafate. Dhumaa irrattis hegaree siyaasaa biyyattii irratti paartiilee mormitootaa waliin ta'ee akka mari'atu maddi rakkoo biyyattii raasaa jiru akka furamu gaafate jira qeerroon bilisummaa Oromoo ibsa isaa keessatti. Arsii lixaa magaalota garaagaraa keessatti dullii bal'aan uummata irratti baname jedhu jiraattonni humnootiin nageenyaa manaa fi manatti naanna'uun namoota hidhaa jiru. Namoonni hidhamaa jiran kunneenis foolleewwan bara darbee qabsoo geggeessaa turanii fi qaroo ta'an jedha namni kun. Duulaa fi dararaa kana kan geggeessaa jiru poolisii Oromiyaa fi poolisiin federaalaa waliin ta'anii jedha namni dubbifne kun. Walumaa galatti yeroo ammaa kana godina arsii lixaa keessaa haalli jiru. Haala uummanni sodaa guddaa fi ulfaataa keessa jiruudha. Yeroo ammaa kana qaamni nageenyaa magaalaalee garaagaraa hunda keessa naannoo isaanii keessa manaa manatti naanna'anii sabboontota ijoollee qaroo ija ta'anii kanneen foolleewwan bara duraa keessa yeroo darbe keessatti yeroo qabsiisan keessa olaantummaadhaan hoogganaa turan dhugaa uummataa tiksaa jiran kanneen manaa manatti keessa deemuudhaan sakatta'uun meeshaalee garaagaraa barbaadan ilaalcha jedhuun gara mana hidhaatti gurguraa jiru. Hidhaan kunis magaalota akka Kofolee, Hasaasa, Nageellee, Arsii fi Shaashamannee fa'aa keessatti jedha. Kanneen nama qabaa jiran yeroo ammaa kana tokko poolisootuma kennini lammaffaa ammoo poolisii federaalaas galchanii jirani isaanumatu wal jala deemaa wal dheeraa kallattii wal qabsiisaa magaalota keessa naannaa jiran keessattuu magaalaalee akka Kofolee, Hasaasa, Nageellee, Arsii, Shaashamannee naannawa kanneen keessa haala walfakkaataadhaan bifa walfakkaataa marii qabuun deemaa jiranii
sabuntu ni jodoh cikimu ni jodoh hukum nak awan ni jodoh kandatik ayat sudah dan kerro kandatik rahul dulu tak kasus sudah dan ni mu yeromba kan kandem magala ke siram magata ni kerja bahaya tu kata jiran ni kan. Keron hedun yero amma gara baadiyaa tibahun kan dubbatu namni kun isan baadiyaa ammo gara magaalaa tibakatani dararamaa jiru jedham. Rakkoo humnootni mootummaa geggeessaa jiran irraa yeroo amma namni dhukkubsate illee wallaanamuuf rakkisaa tahee jira jedham. Dhuma irratti ummanni dararaa manatti itti galee kana of irraa qolachuu bahee falmachuu qaba jedhem. Hamma ammaatti lakkoofsa isaanii kana jennee beekuu hin dandeenyu. Isaan ijoolleen dhokachuudhaaf gareen irra jiran isaanii gara baadiyyaatti deemani. Kanneen baadiyyaa keessatti barbaadan immoo wajjira dhufanii gara magaalaa galaa jiru. Walumaa galatti haalli jiru haala yaaddessaa, haala sodaachisaa, haala ulfaataa fi haala gara akkasumas ijoollee nama yaaddessee fi ifi namnummaan dhibamellee mana yaalaa deeme yookiin immoo bakkummaan rakkummaan biraallee kunname dhibee humnaa dhibamee fi bakki deemanii yaada argachuu danda'an tokko kan jiru gamanumaan beeksisuu barbaada. Kanaaf ummanni keenya qindoominaan tokkummaadhaan socho'ee guyyaa akkana goonaa dhuunfaanis daangaa gadi godhee daangaa isa irra dhaabbatee guyyaa haganaa ganaa keessatti kabboontota keenya kan hidhama yoo hin dhugaan nama kanaa yoo hin baane tarkaanfii wal fakkaataa fudhanna jedhanitti beeksisa jira sararii qophaa'uudha malee osoo yeroo isaa dheeratu baatee baay'ee gaarii natti fakkaataa jedhuun qabaa galata. Falmaan kunis hanga hooggantoonni mormitootaa hidhaman hiikkamanitti yoo ta'e malee miidhaan uummatarraa dhaabbachuuf hin teessu jechuun yaaddoo qabu ibsem jiraataan Arsii magaalaa Kufulee kunim. Lammiileen Oromoo Jibuutii keessatti gaddaa artistii Haacaaluu Hundeessaa irratti qabaman eessa akka geeffaman dhabne jedhu baqattoonni. Battala Haacaaluun ajjeefametti hawaasni Oromoo akka malee gadduu kan dubbatu jiraatan magaalaa Jibuutii yaada BBS'iif kenne tokko gadda isaanii ibsatuuf namoota dukkaana dhaabanii gadda taa'aa turan keessaa 20 qabamu dubbatam. Waraanni mootummaa Jibuutii namoota kana kan qabee sababa maaliitiin akka ta'e hin barre jedham. Namni dubbifne kun garuu basaastonni imbaasii Itoophiyaa waliin hidhata qabaachuu hin oolan shakkii jedhu qabna jedham. Kanneen to'annoo jala oolfaman keessaa 10 konkolaataa irraa utaalanii miliquu kan ibsu namni kun kanneen hafan 10 garuu eessa akka geeffaman hin baramne jedham. Mootummaan Jibuutii maqaa raafaa jedhuun lammiilee Itoophiyaa qabuun gara biyyaa darbuun beekamaadha. Magaalaa Laga Xaafoo keessatti poolisiin Oromiyaa namoota humnaan dukkaana isaanii bansiisaa jiru jedhame. Humnoonni mootummaa achitti bobbaafaman namoota daandii irratti arganis qabanii hidhaa jiru jedha namni dubbifne tokko. Asamma wanni jiru kaleefi deengadda kanaan cuttuu kanaan dhume ijoolleen guurattee hiibbattees ni jirti. Sammalee amma garuu sochii makiinaallee nama sossootii amma waan akka jiru. Namni garuu olii digirii yaa'u waan akka dargaggoodha kana ni qaqqabanii beektaa. Amma namni olii digirii yaa'u nutiis mooraa bakka soodaa san keessa jira. Naguma haalli qilleensaa amma sana garuu intarneetiin hin jiru bilbilillee irratti mummurama. Warra gandaa biyyaatti wajjin hordofuu hin dandeenye. Eenyu kan namoota hogguu argan reeban kun namoota qaban kun eenyu fa'a poolisii addaa Oromiyaati mooraana biyyaati? Poolisii addaa Oromiyaati waraanni biyyaa inumaa wayyaa oolu poolisii addaa Oromiyaa sanaatiitu jabeessee sanaatu karaarra nama garraan numa qaban ijoollee dardara. Naannoo kamitti kan manaan jechaa jirtu naannoo kamitti akkana godhaa jiran? Naannoo Laga Xaafoo. Namoonni maatiin isaa Laga Xaafoo qubsiifaman ilaaloo Farargee lixaa baddeessaa irraa dhufan qabamanii eessa akka geeffaman hin beenu jedham. Poolisiin addaa Oromiyaa dhiyeenya kana eebbifamuun raayyaa ittisa biyyaa caalaa namoota nagaa dararuun hammaatu dubbata jiraatan kuni. Ajjeefamuu aartistii Haacaaluu Hundeessaa fi hidhamuu hooggantoota paartii koongiraansii federaalistii Oromoo obbo Jawaar Mohaammed, obbo Baqqalaa Garbaa fi obbo Hamzaa Booranaa akkasumas Oromoota kaaniin walqabatee mormii dhalatee ukkaamsuuf mootummaan tarkaanfii hamaa uummata irratti fudhataa jira jechuun komiileen jajjaboon dhiyaataa jiru. Ajjeefamuu aartistii Haacaaluu Hundeessaa hidhamuu Jawaar Mohaammedii fi obbo Baqqalaa Garbaa faan walqabatee miidiyaaleen addunyaa dhimma kana mata duree oduu isaanii godhataniiti jiru. Miidiyaalee addunyaa keessaa BBC'n afaan Ingiliffaa ajjeefamuu Haacaaluu Hundeessaa fi taateewwan wareegama isaa booda dhalatan seenessuun yoo dhiyeessu sirba isaa maalan jira jedhee akka mallattootti itti fayyadamu dhiyeessee jira. Gaazexaan New York Times jedhamu ammoo Haacaaluun akkuma yeroo jiru wallee isaatiin uummata Oromoo tokkoomse ammas uummata Oromoo guutuu dammaqse jedha.
Doche veleen Haacaaluun sagalee warraaqsaa uummata Oromooti erga jedhee boodam ajjeefamuu isaatiin wal qabateem Jawaar Mohaammad Baqqalaa Garbaa fi namoonni biroo hidhamuun akkasumas OMN'n yeroo uummanni Oromoo gaddaa fi dheekkamsa keessa jiru cufamuun dubbii akka malee hammeessee jedhem. Gaazexaan World Music Matter jedhamu Haacaaluun jijjiirama ce'umsaa Itoophiyaa keessatti dhufe nama shora olaanaa taphate yoo jedhu jechi inni torbee lama dura OMN irratti dubbate kan ani guyyaa gara guyyaatti da'oo wajjin magaalaa kana keessa tarkaanfataa jira jedhu fudhate maxxanseem. Gaazexaan India Express jedhamu ammoo Haacaaluu hundeessaa nama wallee qabsoo bilisummaa saba isaatiif weellisaa ture jechuun Haacaaluu yoo faarsuu ajjeefamuu isaatiin wal qabate namni siyaasaa biyya sanii jijjiiruu keessatti shoora addaa qabu Jawaar Mohaammad hidhamuu fi miidiyaan uummanni Oromoo akka malee jaallatu OMN cufamuu gabaase. Gaazexaan Braza Guardian jedhamu humni nageenyaa Itoophiyaa lammiilee nagaa ajjeesaa hidhaa fi qaama hir'isaa jira yoo jedhu badhaafamaan Noobeelii nageenyaa gochoota kana akka humni nageenyaa raawwatu ajajee jira jedhee ibsa isaa maxxanse. CNN ammoo gocha Haacaaluu hundeessaa irratti raawwatame wayita ibsu suuraa isaa kan inni eeboo fi gaachana qabatee akka mallattoo saba Oromootti fudhachuun seenaa artistiin kun qabsoo saba isaa keessatti qabu dubbate. Miidiyaaleen addunyaa baay'een ajjeefamuu fi hidhamuu hooggantoota sabichaa bal'inaan gabaasaati jiru. Oromoonni kutaalee addunyaa garaagaraa keessa jiraatan addabaabaayii fi waajjiraalee mootummaa gurguddaa fuulduratti bahuun dhaadannoolee garaagaraa kanneen akka biyya aangoo mootummaa gadhaadhiisuu haqxii Haacaaluu hundeessaa qaama walabaan haa qoratamu. Jawaar Mohaammad dabalatee hidhamtoonni siyaasaa hundi hidhaa irraa haa hiikkamu dhaadannoo jedhu dhageessaati jiru. Tole kabajamtoota daawwattoota keenyaa odeeffannoon oolmaa Oromiyaa har'aaf qabanne kana fakkaata an kan isin waliin ture Israa'el Sabaaf ogeessi kaameraa fi ediitarri Abdii Jamaal Nafaana ture gama kiyyaan nagayatti.